Eh? Yoo. Yoo rabbi jibee tana keessa ni gala. Wallaahi. Wallaahi galuuf. Galtee hin badiin kaayaa. Maali? Wallaahi. Miidiyaa irraa hin badiin jechuu fedheeti. Laa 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 hiqaamaa baafadheetu dhufuu deema. Okay, suuduma deebi'uu deemtaa? Suutitti hin deebi'ee giseen dhufe ammoo sadaqaan akka tanii siif asliin akkas mana dalagaa laafantan jechuun ni yaaga. Sadaqaan gizee lama guurratte sun eessa kute? Obboleetii wallaahi sadaqaan guurranne sadaqaa tamii guurre obboleetii yaan. Gizee lama hin taphanne geemii. No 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 ani hin taphanne an geema gista akka gista geemni immoo sadaqaa miti bashannansiisee na bashannansiisee. No, sumaatu jaabar laal namni kun bar nani banuti. Geemiin sadaqaa miti gaafa jennu ifi immoo dhuftanii sadaqaadha jettan. Amma immoo gizee isin taphattan sadaqaa miti gizee nuti taphannu immoo sadaqaadha. Fudhadhu leeti giseen akkas hin jette ariifate haa. Laa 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 hariifan ta'e akkasii miti ree. Walumaa yoo sadaqaa ta'e walumaanii yoo sadaqaan taanes walumaanii. Wallaa sadaqaa gista akkan kadhadhe malee sadaqaa qubna gariin ta kadhadhe san yuutuubiin banachuu kee. Yuutuubiin Maal ta'a hariifaa ati barta haay meekaappii hunda dibattee dhuftee barati. Dhaggeeffadhu. Amma guyyaa meeqa weelkaami sii goona ree guyyaa meeqa yoom deemta? Ati ni deema insha Allahu ta'ala yoo rabbi je'ee ati baay'ee ati guyyaa muraasa booda ni deema insha Allah biiznillah. Amshir Arafaat. Arafaat diyaaspooraan harkadhee itti dhageessee kuullee. Rabbi ajaar wallaahi obboleettee. Mooyee makiyee Jirta. jira Siif lubbuu kullee waliin dubbistan isaa? waliin dubbisnu lakkinaaf isin. Maaliif namni akkami kuullee wallala? Kuulleen gisee meeqa nutuun waxalaa ol namni itti dubbatu hin jiru. Eh? Arafaat? An ijoollee Oromoo Naa garaa naaf naa isin ta'a waliin bara. dubbisnu lubbuu. Maaliif Mooyee makii Laala anamma anis badoo Kuulleen isin maal na itti beektaa? Maakiin miilaan hin Laa deemtu waliin. baajaaj malee jaanii dee qaamni tokko miidiyaa gubbaa deessee Maakkush waan sadiif dhageesseeti koyi. Dhagee dhugaadha obboleettii wannummaan lafa deemuuf maali si jamar am queen akkamittiin lafa deemu Uttullee mana fidanii fi ijaarutullee mana bitatti. Waa hunda manatti ordara naa godha wannummaan deemuuf maali obboleettii haa alhamdulillah rabbil alamin. Ani Oromoo walitti tuquu fedheetii barate kee walitti tuqamuu didde. Wayaati kamittiin tuqameetti deemu Maaki daa'imaan na rabbashee bar dhiifama. Mana dalagaa jirtaa? Laa laa laa. Arafaat? Tayiriyaa tiyyaati jedhi. Anaaf isin walalaa dhiisi jedhi. Waa'ee kee oo makee. Aboo Arafaan nama akka keetii kanaan wal Sagalee kee hin jiru nama akka maal? keetii kanaan waliin baru wallaahi. Qoy qoy mee Wallaahi nama akka keetii kuulleen waliin baru. hariifa Nama akka namaati keetii. kuulleen hariifa namaati. Nama akka keetii jechuun maal? Nama akka keetii jechuun maal? Jechuun nama ani bakka nama akka keetiitiin waliin loloote dunarra hariifanarra beektuudha nama akka keetii beekaa naa wajjin waliin Ila loloote. dhaga'i hariifallee ta'ee dhiisee sin galchu kuule ati nama tuffata sii galee eenyummaan kamiyyuu eenyu oli miti eenyu namni eenyu eenyu oli miti eenyu eenyu gadi miti Dhiisi ilmi namaa dhiisi ilma dhiisi namaati. haloo. Maal taate? Wayii Nama maa tuffatti wal wallaahi loltan laazim amma? kuule ila maayikii dhageeffadhu sitti himaa kuuleen jechuun maayikii eenyummaanuu ilmi namaa jecha eenyu eenyu oli miti Kutte eenyu eenyu bakka. gadi miti osoo haga feete feemasii taate osoo haga feete waan ni feete taate ilmi namaa bakka namummaan isaatu gayaadha bakka eenyummaan kamiyyuu kabajaa qaba haga ofiititti nama bakka namummaan isaa siif gayaadha sii galee hariifamaarre ila takka itti akka harargeen haasoftu jettee narra duulaa baate. Guyyaa Bas akka harargeen haasoftu jettee narra duulte harargee siif bakka bu'a. Wii na darbee. Rabbi ganamaan harargee godhee na dhalche miti. Harargeedha. Anarraas barus dubartii harargeeti. Eenyummaanuu dudduuba sodaa abbaa feeteetiif dudduuba naasoo. Harargee akka nama bakka bu'u Arafaat harargee miti akka arsee haasoftii an nama fakkeessuun jaaladhu jettee gastii badhaasatitti narra duulaa ba'an. Rabbi harargee godhee na oolche. Na dhalche isin harargee bakka hin buutu. Kuttee bara amma isi. Haa? Amma isi. Akkas Amma jechuun isiin kuttee maalirra wal geessaniif laayisummaa maalirra wal loltan? Ila maayikii dhage amma fakkeenyaaf badhaasaa kan jedhan ni beektaa bichaa badhaasaan beektan bichaa kaayiroo jiru san. Halo. Ee. Ee inni Badhaasaan beeku. beektan. Okay. Badhaasaan gastii an gastira jira jedhi isin hin agarre. Anaa fi badhaasaan faana haasaa jira. Dhuftee seenteetuma ani arafaatii tana hin jaaladhu jette. Maal si godhee hin jaalanne jennaan akka isin akka harargeen haasoftuu akka arsii haasoftii an nama akkanaa hin jaaladhu jetteetuma waanuma tokko osoo hin jedhin arrabaan nas seente. Haa intal ani harargee intala harargeeti ati harargeedha akka nama harargee bakka bu'u wanti isaa seesse maali jedheen ani ganda kiyya rabbi harargee gadee ganamaan na uume akka nama harargee yookiin bakka hin buutu wanni waa'ee kiyyaa si ga'e hin jiru jedheen. Dheengaddaas gastii eenyuti isaa kuullee mucattii teenya ta harargee san bira seenaanis ichumatti dhufti arafaa takka arsee sooti. Dhimma isin dhimma mataa narraa qabatte gastii tiyyaa fi tasiisirra walii dhufna naaf isin. Akka nama harargee bakka bu'u aslii biratti seente akkas ni jedhama maayikii ni jedhama akkas an akkam haasa'u. Ati amma fakkeenyaaf harargeedha baale heerumte dirqama baale ta'uu qabda hin taatu. Indee Een jirani baale warra baaleetiin. Jechuun innaa dubbisiin jedhee bar amma ati ta'uu dandeetta already. An amma fakkeenyaaf yoo arsii fakkeenyumaaf rabbiin hin godhin yoo arsii heerume Torbaan dhufu an amma warra yoon fedhe an bikkee hedduu himadha obboleetti yaan xaaxaa hin danda'an xaaxaa uummata keenya hin danda'an obboleetti yoon fedhe. Yaa saniifi bar ila waa ila maayyee dhaga'e ka namni kamiyyuu fakkeenyaaf gandi ofii ganda ofiiti. Odoo bakka feete taate odoo bakka feete jaalatte osoo bakka waanuma feete hordofte ganda ofii ganda ofiiti. Miti tiyyaan fi teenyaan adda. So isiin takka jettee lama jettu arafaa takka arsii haasoftii harargee Oi, miti akka nama harargee bakka bu'u bakka dubartii qulqulluu dubartiin qulqulluun harargee fuullee malee hin jirtu bakka. Sii galee akka nama harargee lixaa harargee bahaa bakka bu'u takka akkasif gooti. Hin jaaladhu nama fakkeessu. Dhaggeeffadhu sittiin hima alaa waan ati beekuu qabdu kuulleen ni qoosti gisee hedduu ni beektaa soo ittiin haarini yoo harargummaa jettu immoo namni ati jechuun namni ati abbaa biddeenaa taate isaan immoo haadha ta'aniiti miti harargummaan ittiin itti dhalattee yoo jibbitee yoo dhiistee itti dhalattee waan ta'eef namni kamuu xabaqaatee ati achii miti ati achii miti yoo feete anaan harargee miti jechuus ni dandeessa lafaa haatee. Hin jenne Yoo hin barbaadde. jedhulleedhaan. Na dhaggeeffadhu siin jira dhaggeeffadhu. Ani miti yoo itti namni si galchu hin jiru. Ani amma jeen ture jechuudha si galee. Maannim sila na hin malakata'u si galee. Waa'ee kiyya namni tokko hin galchuuf jechuudha. Kanaafuu ati jireenyuma kee jiraadhu namni ati akkasii miti waan feete haasa'u feete Ingiliffaa haasa'e feete Amaariffaa haasa'e feetu loqoda barbaadde haasa'e Oromoodha afaan ati haasa'u jirtu. Ila haa maayiki ila mee badiyoon qabaadde namni bara akkanaa miti gastuma feetos anuma gubatti intal an nama afaan akkanaa sun jaalladhu ani harargeedha jette akka waan dubartiin harargee bakka numaa hin jirre kullee malee. Astaghfirullah laazim. Dhiisi amma isiin hin jirtuti takkiin. Maal jedhaan? Bakka ati akka barbaaddetti haasa'u barbaaddetti. Haaraan naman tuqu maayiki yoo na tuqan malee naman tuqu. Haaraan dubbadhu maaltu naan geemma booda dubbadha waa'ee isii. Bargasti asliitu seente nama 4000 irratti na gaafate asliin ati eessaa naan jedhe ani harargeedha jedheen maayikii eenyu kuulleen hoo eessaa na jedheen ani harargeedha jennaan bara takka harargee naasoftu naan jedhe aslii. Okay fakkeenyaaf loqoda nama biraa aseef ganda biraa himachuu qaba moo isin harargee keessaa na darbite afaan harargee keessaa darbamuu hin qabu. Ganda kiyya irraas baruu saadha abbaa kiyya maatii kiyya beetasabii ichi qabaan. Hundee. Ati jechuun loqoda jijjiir amma waan loqoda jijjiirteefi. Mee isheen akkam haasawamee natti himatummaanuu ishee atummaan narra murteesse akkam haasawameen. An keessattuu ijoollee harargee keessa harargee bahaa bahaa keessa ijoollee dareeti. Warri koomantii sitti haa murteessu akkamii haasawaa jirti guys? Himi atillee rakkoo hin qabu. Ati yoo murteessite hin fudhadha rakkoo hin qabu jedhe. Haa murteessi hima. Loqoda Arsiitti dubbattaa sin jedhan. Loqoda Arsii immoo dubbadhaan. Loqoda Arsii dubbachuun immoo wanjala አይደለም። Galee Arsii jechuun uummata guddaa, uummata kabaja qabu, uummata ulfinaati. Feetu guraageenya saasai rakkoo hin qabu si galee. Uff, gubadhe wallaahi isiin tun akka isiiti silaa jiruu miidiyaa irraa na galchuu barbaadde wallaahi laatiin bakka an deemu hundan an argee miti neetti afaan banti. Dhiisi amma hin jirtu nama hin jirre maal gootaati wanti jette ani mana kiyyatti nama wanti akka Dhiise jeeja abbaa akka ammaa godhamu hiikii an jaalladhu. dhiise maal godha an dhiise jedhu. Andiisa jedhe qarayyuu siituu waliin dubbistanii jedhe malee an nama ittiin dubbadhu lubbu nooma taruma takka taasoo beektaa. Cubbootti ittiin dubbadhu. Maali jirta reeti?